baay'ee mucaa namni tuffatu tokko jira. Obboloota koo gaafa inni dhufee nama bira darbu uffata tokkitti qaba. Isumaan bula, isumaan deema, isumaan waldaa dhaqa, isumaan tamaarii dhaqa, isumaan lafa namaa dhaqa. Gaafa inni si bira darbu dafqa waan ta'eef foolii jedha yeroo namni bira darbu. Namni hundumti yeroo inni bira darbu achi galagala. Guyyaa tokko gabaadhaa maatiin warri inni bira taa'u ergaa ergataniiti asaboo wayii baatee deema. Namni hundumtu akka yeree darbinaanan itti dhageen dubbise. Akkam innaan mucaan uffata xuriidha malee mataan fayyaa. Sammuu ajaa'ibaa jira. Uffatumatu ta'uu fiide malee. Kophee tokkitti qaba. Kitoo hidhamti. Biyya keenyatti kitoo hidhu. Naannoo ispoonjii wayii fakkaata ammallee hin jiru. Waaqayyo asiisan deebisin. Miilli kee gallaani. Dinnicha affeelame fakkaata miilli kee gaafa kee haa ba'u. Du'ee ba'ee miilli kee lakkeedhe si ilaala. Galgala. Kitoo sana kee haa ba'enna. Mucaan isa uffata. Gaafa inni manatti galu warra inni bira taa'u beeku. Godhatti baasii achumatti miilla keedhu. Bishaan balbalarra kaanii feeku. Tokkitti qaba. Akka warra kaanii jijjiirraa dhabeeti malee miilli nagaadhuma. Caamma jira tole malee nagaadhuma miilla ajaa'ibaatu rakkinni qeensarraa bubuqqiseeti malaataa godhe. Hunduma dargaa ergata mucaa kana. Yaa tamaarii yoo hammaate yoo cimaate torbanitti yeroo lama dhaqabu tamaarii hin ergan horiitti sisiisu. Gaafa dhaqu isuma sana dubbifata. Ijoolleerraa immoo isa isaan barreessanii galan guuree barreessetti dubbisa. Gaafa tamaarii warra kilaasii taa'e caala eefida dhaqe. Torbanitti lama dhaqeet eefida. Yoo gurraachi namicha kana laaluu dide adii ganaa dhufa. Siin galle si Yesuus. Yoo namni si beeku dhimma kee ilaaluu dide nama takka maqaa kee hin beekne si kaacalluma deema. Kutaa jaha fixeeti manni barumsaa sun kan dirijjitti kan warra alaati gaafa eebbaa gaafa gannaa inti kaardii fudhachuun ga'u mucaan horiitis maqaa isaan na umarra nama guddaadha. Abaluu akka mana barumsaa kanaatti kombaawundii qabxii 95 fiduudhaan tokkoffaa beera gaafa dhumaatiin qabu kaardiin isaa mana barumsaatti mucaan moggaa'ira. Baay'ee isaa maal gootu mucichoo hin ta'u. Faranjiin mana barumsaa sana dhaabee eessara daa'imii hin jedhu. Lafanni jiru barbaada akka daawwitiif Piraagaadiyaas warra si tuffatantu isgoo sii jedha. Dhaqaniiti mucaa kana torban isaa dhaqanii faranjii kanaaf gaafa dhufu miilli isaa muujaleedha. Miilluma keetti dalga jechuu maluuti muujaleen dalga qaba. Akka reeka balee mucaan akkeedha. Gufuu eeggachaa qoraatti kan eeggachaa takkeechaa deemu. Mataa qaba garuu caammaa dhabe. Miilla caammaan jallise kana Itoophiyaa keetti qajeelu yoo baate Ameerikaatti dhaqee qajeela. Otoo si galee moo fiiddeem yoo arbaa geem tokko fiigaa otuu asi tuqe jecha namaan na tuqe jechaan na tuxxeetta malee sagaleen siin tuqusi arrabsoo namaa si tuqa abalummaa kana naan jette ngana baay'ee na tuxxeef ni gadda waan sana isa si tuqa isiin arrabsoo namaa si tuqa kennime harka kee waaqayyo si eebbisaa kenna harka kee akkeede waaqayyo warra si tuffatan hangara keetti deebisa sirkaa nyaatu gaafa dhaqu miilli kuni ere faranjichi dhiqamuu qaba. Nama warri kaan horiitti siisu malee miilla isaa ilaalee hin beekan. Nami si hojjechiifa tokko malee hamaadha. Baasii baachisuu malee waan ati nyaattu hin beeku. Nami tokko sirrii miti bar. Darbee nama nagaa jira malee. Gubataadha bar nami mana namaa taa'u tokko. Buddeenni yoo gundoo irraa dhume masoobi irraa dhume hantuun adurreen yoo hidhattee fudhattellee isheen nyaate qubna garan qabu nami mana namaa taa'u. Baradhufa garuu baay'ee namoota akkasiim addunyaa irratti warri dhiibbaa uume baay'een isaanii warra haadhaaf abbaa hin qabnedha. Warra akkas ta'e. Warra haatiif abbaan irraa du'an warra fira gargaaru hin qabne warra akkasii ergaa sii qaba. Ameerikaa kan nama hin qabne Awurooppaa irraa nama kan hin qabne Finfinnee nama kan hin qabne biiroo gaarii irraa nama kan hin qabne samii irraa nama sii kaasa. Ameen jedhi maaloo dabaliiti. Mucaan kun jedhe sammuu kana baatee moggaa taa'uun qabu horiitis sun qabu iddoo sirri lafa sirri afaan hin danda'a sammuu qaba nama dhabee birrii dhabee nama samunaa biteetti kennu dhabee. Mucaan kun nama rakkise malee waaqayyo hin rakkifne. Rakkina kee baay'ee waaqayyo si rakkifne nama si rakkise malee. Rakkina baay'ee hin rakkatte miti baay'ee ilaalime waaqayyo si rakkifne nama akka kee si rakkise. Lafa kana irratti namoonni rakkisan. Dhugaa waaqayyo hin beekne qormaata wayii hin qabu lola wayii hin qabu waan sitti fakkaatee deeman. Hin haasa'u malee guyyaa saafaa hiitanii hoolota kee abaddu lolame tu lolamtani. Guyyaa saafaa kootiidhaan nan dhossa sobeen. Sashiroon hin nyaadhu naatee matinnoo tokkotti ni fakkaate. Alaa nama qabattu emmasitti. Namni tokko hin jiru. Maatii abbaa koo keessaa amboo kan ol darbe ana obboleessa kooti. Nama na gargaaru hin qabu. Isaanuu harka koo eegu. Hin jiru Ameerikaa fa'aa jira. Tu'eme waan tokko hin jiru. Altatanii an sagalee man kuufaman. Bor waan taa'e dai kaashiidha naafin. Har'a yoo naga bubulee borin ta'a. Harka keechas qabu. Sagaleen kaashii caala. Adagaa taarraa haati gobaas jedha. Sagaleen birrii ati kiisiidhaa qabdu caala. Sagaleen hin caala jedha maalooyyaati. Jedhi dabali maaloo sagaleen. Hincaala jedhaa kaayyaat. Akkeede faranjichi tokko akka Afrikaatti mana barumsaa jiru. Faranjiinis gurraachis iddoo
Afrikaa kana kutaa hundumaatti iddoo walitti yaa'immanni barumsaa jira. Acha gal mucaa kana achittaaf jira. Maaltu horiitti seedan? Nama horii nuti sun qabnu. Namni tokko tokko baay'ee rakkisaadhaam. Maana mataa jedhaam. Naa ergamaaf isin jedhan namni tokko tokko. Caammaa makoo miicaaf isin jechuu barbaadaam. Uffatuma naa miicaaf. Horii makootissaaf jechuu barbaadaniif duukaa bu'anii. Isa lanaa si calluma jedhe natu ka'eef jedhe waaqayyo. Isin calluma ennaan nama kaaseef. Nama calluma jedhu sodaadhu barakee. Inni bambanuu maan godhu. Jedhe taanaan zeeroodha. Harrabsitee calluma jedhe taanaan baay'ee rakkisaa nama himbaa dhugaa waaqayyoota. Cabisi haa cabsotte ishii jedhe taanaan nama mataa gadi qabatu nama dubbiin dubban matareesiidha sodaa. Achi kanan uree ba'a. Nama calluma dhumu. Ammas mana kee alaalame dubartiin baay'ee dudubbattu kokaraan ishee ba'uun turiidha. Waan qabdu diiggattee fixxe yeroo masan. Isheen etteeftu garuu takka turte qorichan tutaa qopheessi. Yoo ta'u baate biyyan geeddara abbaa manaa lole yoo se callumatte takka turte nan ba'a mana kana. Itti naasoftuun garaa keetti bilcheessiti. Naman dubbanne sodaadha. Inni dubbate fixateeraati.